Akkana gootee iyyuu ta'an. Us. Qabi. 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 Us. Us. Us mama. Us. Maali? Lafa naa qabi. Maali lafa qaba? Hin kaa'u. Akkam ta'e taate. Hin kaa'u. Akkam ta'e taate. Lafa naa akkam ta'e taate. Hin kaa'u. Ittuu qabsiisuu fayyadu. Lafa naa qabi. Hin kaa'u. Ati osoo ragaa qabdu lafa naa qabi. Hin kaa'u. Intala gurbaa qabdu qabdu Deem, deem. Deem karaa deem. Daddarbii deem dura achi gattaa. Akka deem. Taa'ii mee achi gattaa. Maal itti goote si maal kun? Maal kan itti godhe jirtu kun? Kunoo baga gartan akka gartanitti gartee mucaas fideetiin dhufee kunoo gurbaas lafaan dhoytee mee haatii ilmooti moo haadha ilmooti moo maali mucaas gaara keessatti gartee jinnootaaf kennitee akka jamaaniin fidee dhufee ani mucaa barbaada manaan baanee rabbumaarra na dhaabe kunoo isaas bineensaa fi waan adda addaatiin marsitee gurbaa fajaajeessitee kana ciibsitee lafaan teessi mee haa haalli kun jabaate namni lubbutti wal dhiibachaa jira. Mee namni kun akkamiin nama wal amanee mana keessatti namni jaarsaa fi jaartiidha jee haadha ilmooti abbaa ilmooti jeeti isii haadha ilmooti jee inni kun isii kana hiila mee hamma yoom namni akkanatti jiraata jireenyi kun nama dhiba gurbaa maraachitee mataa mana keessatti kun bayyara gubbaa dhaabbattiinumaatu mudhii qabattee gubbaarra dhaabbattee gurbaa lubbuutti fiddee jirti. Mee haala kanaan egaa tarkaanfii itti fudhachaa jirti. Nuti tarkaanfii akkam akka fudhannutu nu dhibe. Mee tarkaanfii akkam fudhannaa nu dhibe. Mee tarkaanfii akkam fudhannaa jette. Ati maaltu si galche? Maaltu si fide? Mee tarkaanfii akkam akka sirra fudhannu Tarkaanfii kana maaltu taasisa? Maaltu si fide mana kiyya? Hayi manni bara keetii miti ijaarrattee hin qabu. Maaltu si fide? Jaaladhee hin qabeen. Manni kan Jaaladhee hin galutti manni jira. kan dhalaatii miti. Mana keessatti ati nama ukkaamsitee nama akka bilcheessitee akka maali adabsuu jirta? Hadabsuu Akkam jirta? fedhan godhe yoo fedhan ajjeesu. Hadabsuu jirta bara ammaa hadabsuu jirta ilmoo tana fuutee ilmoon tun teeti makluuqa hudduun hin teenye tana garteemi bineensa afaan keessee achitti kana fiddee mana keessatti akka shaangoo Ati amma maaltu si fide? Maaltu si fide mana kiyya? Ani dhufee barbagaan dhufee jecha Dhuftee maaltu si fide? Dhufee kootu akka feete na godhe. Maaltu si fide? Maal Tanuma qofa naa himi. Naa himi Anoo qofna godhu. Tanuma qofa naa himi. Ani dhufee. Akkaan fedhe si godhuu danda'a. Akka akka tokko godhuu hin dandeessu. Akkaan fedhe si godhuu Ani danda'a. gartee akka gartu kanatti ani shaangullitii ta'e immoo makluuqa kana hin taane. Ani gartee ati akka bineensa taate niin beeka if eeggachaa din deemaani. Bineensa ta'uu kan isin beektu haadha si beekan ilaal. Makluuqni taa'ee sii koflaa'u. Maqaluuqa. Ati amma mucaa kana isaa fiddee dhufte. Ani amma si wajjin haasawaa fi yeroo illee hin qabu. Eessaa fiddee dhufte? Eessaa fiddee Nama dhufte? dhukkubu gartee gurbaa fajaajeessitee mataa lafaan Kanaan dhooyte kana maal si gahe? mataa hin nyaatin Hin laalin tolfate kuni. tolfatee taa'aa jira. Tolfatee, tolfatee Maal firaasha taa'aa godhachuu deemta? Eh? Firaasha godhachuu deemta moo sitaara godhachuu deemta? Booddee akkasuma. Booddee hin ooltuuf Eh. siree godhachuu irraa hin deemu. Beekama. Maal mana keessa abdoomsitee bar dinnichaadha gurbaan. Biqilchuu jirtaa malee maatu jira. Ati hogga inni ka'ee qote hogga inni ka'ee deeme maal Ka'ee akka namaa ta'uu ka'ee haa galu inni maal. Eessatti bobbee Inni namaa bara keessatti namaa. Aanan akkanaa dawaa isaati. Akka tokko dawaa isaaf hin qabu. Aanan bobbee galuun hin jirtu. Mucaan isaatis mul'atee fi ilmoon isaatis mul'atee innis fayyaa ta'e mana galeemi Hayyee. yoo agarte taphatte isaan yoo ijaan agarte gartee ija lameenitti Hayyee. ishaangulitii miti Eh. akka kubbaa miilaatti taphadhu. Eessa keessa deemu? Isaan lameen moo Eh. kan tokko karaan geessu hin qabu isaan geessa manni kasaanitti siin bikka irraa geessu geessa malee. Ana moo? Eh. Mataanin sinaan neessa. Ana geessite. Asiin geessee. Hayyee. Ati osoo sin geesseettu an sin geessin. Na geessee taphaa? Bara ati bikka nu geessu. Osoo sin geessin an jette sin geessin. Ati bar bikka nu geessu bikka nu geessitee nu fageessuu hin dandeessu. Maal jii dalagaatee tana dalagaa sheexanaati beektaa? Hayyee ati eessa na geessite? Ani bikkaan si geessu siif hima. Ati eessa na geessite? Siif hima. Eh. Siif hima jecha dhaabbadhu. Naa himi. Ni katabalta. Naa himi. Daftaraa fi qalama qopheeffadhu. Naa himi. Daftaraa fi qalama qopheeffadhu. Naa himi sammatti hin qabadda amma. Amma asii wajjin haasawaa hin qabuuti. Hmm. Narraa achi deemi. Gurbaa kanaa mee ilaaluudhaa dhufe. Gurbaa kana ilaaleetiin ilmoo isaatii wajjin nagee jiraate haa danda'u ofirraa si fageesse. Ati gartee ati mee rakkinnummaan kee guddaan kee isa kana si goosisu kun maal natti? Inni moo? Eh. Anaanee wanni takkana na goosisu. Yoo inni dhaluma akkatti manatti akkatti narratti fidu tan dhiise jechumaati. Waan biraatti. Mana sirra fiduu dhiise jechumaaf kana Eh, godhe. sana maal jecha? Akka biraa yoo inni dhalaa kana dhiise ni dhiifta. Nin dhiise. Ni dhiifta. Nin dhiise. Nagee taatee wajjin jiraatta. Ay, meeqa fuudhee keessa qaba meeqa tan nan qoman qabna. Fuudhee qaba. Yoo deeme guyyaa Dandeessis dandeenyaa isaa fuudhu qaba. Laa dawaa kanaan kuma si dhiyaate si wayyeessaa jiraati. Dawaa kam? Ati eessa dhufte? Maali dawaan ati Si ilaala jeetin dhufe ka viidiyoo iddoo waraabdee gadii seera. Haasee turte maal jette ture? Ati man duraa Dawaan ati jettu maal? Intal duraa taa'i gad. Mataa nu wareersi duraa gad. Kunoo mucaan keetti si mul'ate alhamdulillah. Uff, mucaa. Mucaan keetti si mul'ate. Mucaan barbaada jee manaan baane rabbumaa irra dhaabe. Eessa na garte waa wayi wayi baabaa. Rabbi Rabbi. Maal itti goote si maali kun? Maal ati itti godhe jirtu kun? Maal itti kun maal? Bishaan bishaan. Bishaan bishaan. Maal bishaan? Osoo nan gaafanne maal itti naqe bishaan? Bishaan maal itti facaase maa Maal itti facaase? Bishaan dawaadha. Dawaadha laal shayxaana gurbaan laal inni shayxaane. Akka inni dhalaa dhiisee mataa qaqqabatee si hojii jiraatu. Hin feetu? Intala wanni kun naan galle natti Si hin feetu? Ati maal hin jette rakkina kee guddaan maal jette rakkina Bishaanuma kee guddaan? Bishaanuma. Laal dawaadha dawaas keessaa ni qabdu dawaa kan qabanaan jiika. Dawaa dhalaa irraa isa galchitee manatti qaalii ta'e godhee si hojii jiraatu. Ati gattaa'e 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 Gachiis! Intalli gurbaa gachiis gurbaa fayyaan qabee irraa achi deemu. Daddarbini gattee dura achi gattaa'e. Taa'i mee ati gattaa'e. Miila sirraa dhiqa ganaa ganaa amma dhiqa booda. Ati asumatti baddee jaabar. Ani edda kaa gurbaan barbaada jeeti mana irraa bee mire. Ayyee. Gurbaan agarree. Bara ita shayxaan akkumatti fiddeetti atti fiddeeti. Haala addaan si taphadhu dangattee haala lafeetti na taphachiisaa bulteera. Shayxaana too manni barsiime hummanni shayxaana adda addaatiin marfamee jira. Hummanni ati keessatti siif ilmaan kee nagee taatanii kan Aane, hin dandeessu. aane, haga jettu kan nan gatin. Haga Maal? jettu intalli sun asii adeemu. Akkamiin jee? Haga amma itti haala nan gatin. Duuba maal na goota? Ayyee nan gatin. Sila mana Akka si as bokkaatu laata. mana Manuma kana akkamiin manuma kana siif Haga waan baay'eetti haala nan gatin. ilmoo intala Haga gurbaan gurbaan nama tan intalli sun rabbi samii torbanii gad darbe tuni. Manuma kana akkamiin gabbaan jedhamu. Ati mana tapana kana gootanii baasaati. Uliidha kanaa miila irraa dhiidha laal isii dhalaa hunda dhiiftee waan isiin fetu goote. Yoo ati waan inni fetu goote waan inni shayxaana dalagaa shayxaana sana dhiifte. Jaarsi sumaaf ta'a. Ijoollee kee fudhadhu mukaa si ammaan tana. Eessatti yaatan? Eessatti deema kana kun mana goda jinnii keessaa gurbaan dalaga qaba. Nagee ta'ee bilisoomee jiraatu achi ba'eeti. Achi ba'ee. Maali nama jeessa gurbaan Ayyee dalaga. fuudhii mee bakkuma feeti san geessi ayyee. Bikkaan fedheen keessa yoo lamu Geessi akka inni na jalaa boolaalta. Kai haadha tiyya kai. Akka inni na jalaa boolaalta. Kai baaba. Na dhiiftu isii sodaata. Isiin asirraa dhorka isii sodaata. Isii abdii bashaadha. Kai kun ala. Bashaadhaan iddoo koo jira. Shayxaana kun dawaa shayxaanaati kun. Badii Waan sitti dhiyaachuu nan danda'an tokkoon isaaniitu. Eeti bajjirtu Dawaa mul'ata. shayxaanaati. Bishaanii naan jettee ree. Dawaa shayxaanaati. Bishaanii naan jettee. Amma meesiin namatti siqi tuqi meesii. Ayyee. Isaaf yoo sanas tuqi meetichi siqi. Eenyu? Si. Hagguma tasii deemte. Ogguun asii deeme maal irraa feeta amma na dura tuttuqi. Hagguma tasii deemte. Dhiirummaan ta'e kophaa Akkanaan deema. godhu hagguma tasii deemte. Ati dhiirummaan ta'e kophaatti malee hin jirtu amma. Inni tokko sanaa fi tolu. Ayyaa nu kaaseeti. Kan ijoollee ta'e fudhatuuti bikka nagee qabdu bikka amaanaa qabdu. Bikka sibiilii waan ta'e gartee nagaan taragaaggaatanii jiraattan. Achi deeqee jiraachuu dandeessa. Shayxaanis yoo turte yoo. Shayxaanni tokko hin dhufu. Shayxaanni Ati kophaa deemaa jirtu maali? Shayxaanni achi dhufu matarraa buufna sana. Maali namaa wajjin dhufee takkaa shaka fiddee. Lakki sheekaa makiinaa jira makiinaa nu yaamta makiinaa taaksii qabanneetuma akka namni tokko bobba'ee galu gola nuti waan namaa nanne wayi namaa sirra hin jirtu ilmoo tun teeti fudhattee bikka nagee qabdu dhaggeessuudhaaf mirga qabda nu kaas. Sheekaa wajjin dhufuu bara. Sheekni ni jira kai sheekni ni Ulaan jira. tuulee kun amma waan qabdi ulaa amma yoo deemnee ulaan harkaa qabanne. Hunda dawaatti godhatiin seenee malee seenuu hin danda'u. Amana hanguutuu amma irra deemi daa dura. Laal itti godhatiin jira guutuu isaatti itti godhatiin seenee kaameeraa banee gattaa'e ani ammaan tan ati rakkoo qabdu ciisu jirta. Shayxaantittiin garteemi silaa na seenuu natti hin Ati oduu maal ati oduu maal kophaa kan dhuftee. Kophaan kiyya rakkoon qabu nu kaaseeti ammaan tana laala kophaan. Ayyee. Kophaa taanee namaa hojii jiraanne rabbiin nu hojii jira. Shayxaan akka isii san hin qabu. Amma akkam diba ni anachuudha. Ni ana nu kaasi. Yoo mana Ijoollee teeti ati ijoollee teeti bina ati nagee taate. Kalaas ta'ummaa kun ta'ee amma amma mana kaasa oolee bula. Nu kaasi. Kottu mee rakkoo. Na fudhi miyyoo Hayi kana. lafa hayi lafa na. Maali? Lafa na hayi. Maali lafa kaa? Hin kaa'u. Akkam feeta taate. Hin kaa'u. Akkam feeta taate. Lafa na. Akkam feeta taate. Isii nama isiitu qabsiisuu fayyada. Lafa na hayi. Hin kaa'u. Ati akkuma nagaa qabdu lafa na hayi. Hin kaa'u jella. Nagee asii dhorka nagee rabbii dhorki. Lafa hin kaa'u. Lafa na hayi mucaa. Hin kaa'u. Mucaa lafa na hayi gachiisa. Hin kaa'u. Gachiisa achitti. Eh? Gachiisa achitti na. Maali lafa kaasi? Mucaan kee mucaan kee gaara jiraa bar. Aadaa wajjin Mucaan guyyaa. kee jinni jinni harka jiraa bar. Dawaatti mana guyyaa. Dawaan kee jinni. Deemi lafa na hayi. Ati deem baachi. Ni ana deem. Ati fayyaa qabda teessa mun teessa amma. Harkaan na qabi. Boote deem. Ni ana ni ana deem. Deem mana kana. Mana kana siinuu jaana. Mana kana siinuu Ati amma jaana. tan nagee osoo qabdu teessa mun teessa. Nagaa kam? Nagee kee. Ijoolleen ijoollee yaadanii. Ijoollee irraa maal qabda? Jaatanii ijoollee. Maal qabda ijoollee irraa? Ijoolleen tata bineensaa kan tajii ni kana. Akkana gootee jiru kana. Os. Qabi. Os hin jee bara qabi. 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 Hidhaa gidduu. Os os. Os mama. Os os hin jee bara. Os. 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 Taan naafuu jedhe. Def. Def taanee naafuu. Dawaa seen lefti. Def dawaa seen lefti yaa. Ati haa tan fuudhii gabbayyaa. Tan fuudhii gabbayyaa. Karaan gabbaasee dhufa. Taaksiin.